Hundi bira jiranii qabsuun dhaaladhuuni. Yaa hangaatu gadi na Gabbaasanis normal na waa kiyya gabbaasan malee. Kan kee jira moo kan jaraas tirka jira? Kajaraan harka jira, kajaraa hundi harka jira, garuu viidiyoon amma gabbaasuun jaaladhu. War abbichummaan silaa bilbilee yahaa ta'e sanuu an dubbadhee jira, yoo viidiyoo san dhageesse isuma birattu jechuun. Na harka jiran isaan hundi, garuu viidiyoo namaa gabbaasuun Abbichi si jaaladhu. baase sunis ni qaba. Wayyaa gaalii. Wallaahi na bira jira, wallaahi. Intal maqaa nu nyaattee, maqaa maalis nyaadha? Waan Oromoon na duraan ta'een hin ta'e moo? Tolchite, maqaa Oromoo tolchite akka faranjiitti. Maqaan si haa nyaatamu. Dulloota laali, kan si jala dhufaa jiran harmallootaa fi dulloota dhagahin. Yaa. Ani niin jira, ani uumaan taane waan haaree natti gadi hin baasne adeem kirdhe marraan qabani, garuu immoo isaan hundi matatti viidiyoo isaanii na bira jette na biraa qaban. Yoon sobatee viidiyoo maan irratti hin dalagin, anaa asirraa sobu jiru geestiirra isaan bira taa'e mana caalaa nuureetti na bira jirti. Kan nama biraa moo? No, tanuma isaanii osuma nan itti haasee maxbaxa faa keessa mana arabaatii waa godhuu tanuma tana faadha malee tana waliin dalagee miti. Oo, gisee ati maxbaxa keessa hojjettu maali jarri maali? Atoo uffata uffattee jirta, maaltu isaan kajeelchise? Dabbaa keeti ka dabbaa kee ilaalaniiti yaa. Wallaahi hin beeku, waan meera keessa galcha. Hin Si beeku kanatu wallaahi. miira keessa nama galchaa bara. Flavor Australia is strawberry Akkamitti? flavor. Jaalalleen koo maal akkanaan jedhe beektaa? Jaalalleen koo Xaasaadha. durii Wallaahi billaahi xaasaa miti, wallaahi ani. Ijoolleen si bira jiran suuta suuta harkisaa jedhiin, shiishaa suuta harkisaa jedhiin ni qaqqabdanii. Maali baabura? Baabura chaka maal? Ay, abshirayyee. Hangaatu ulaale annaa waan si gorsu. Wallaahi Fatiha. Har'as boris ati jabduudha. Ati Kijibduudha. Kan ba'e daabboo keetii. Har'as boris walaa waladhu, guyyuu kottu famous ta'i. Hanga Oromoon gasti buustutti intiniin kee guddatu, fooloon kee abitti guyyuu seenilaa. Dhiqadhu, walaa wali seeni. Akkas. No, an fooloon kiyya duraanuu guddaadha. Tokko 80,000 qabaa Fatiha. San fooloo walirraa hin qabnu malee Guddisan akkaanti guddaan kaasana qaba caalaa biraati. sifa guddisanii. Abshirayyee. Bakka geemii. Wallaahi billaahi ani sobu warra balkaaba. Silaa kijiba taate. Yaa fataa jee ifirraa deemi atillee. Ishii sodaatiin, ishii akkanuma jabaadhu, ishii hin sodaatiin habibti. Wada waalaa. Abshirayya. Wada waalaa. Eshi. Ishi habibti. Bareeddu. Namichi akkana bareedan seene baraan. Namtichi siin viidiyoo wajjin waraabde hangaatuun. Wallaahin gizeen sagalee isaa aga'u, namni sagaleen isaa fokkotaan ni bareeda duraanuu. Namni sagaleen isaa bareedu immoo hin bareedu, wallaahi laglaggi jedhaa dheeraa kana laali. Gizuma viidiyoo jaraa argu. Wallaahi amanuu dadhabee, wallaahi qayyiroo sawiyyoo, namichi immoo ni bareedaa, ilillii tolbuu ni bareedaa, yaa Oromoo tiyye ni bareeda. Bar isiin bar akka faranjiin nutti taate bar. An waan wal bira jiranuun see bar, boodarra dargan miira keessaa bahe, hiriyyittiin kiyyaa hifatu dammaqi malee wal bira hin jirani bar, waraabdeetii naan jette. Hai! Ni waraabdee daan jedheen, yaa Oromoo tiyya. Ni waraabdee jedheetiin jedhe. Namichi immoo akka inni bareedu, dheerinni isaa. Ambassaa bar, wallahi diratiin isaa kun immoo irra yoo ciistan isin ciibsaa. Yoo bashannanuu barbaaddan isin bashannansiisa, diratiin isaa kun laal. Safaa yaala daratii zoon dazii laal laal akkas jedhe. Inni eessa deemuuf ol ka'e duraan? Inni eessuma deemuuf ol ka'e, yaa Oromoo, akkana ol ka'e, gisee akkana ol ka'u eessa deemuuf? Turumbaduu, welcome, ati yoo hin qabdu wala turumbaduu kottu mee hin qabdu, akkanuma gisee inni ol ka'u, subhaanallah. Ani ol ka'ee eessa shintibeetii deemuuf hin jedha, daanni bakka biraa deemaa jira wallahi. Ay Oromoo, ስንት ታሪክ እናያለን ስለ ኦሮሞ wallahi. Namichi garuu ni bareeda, isiinis ደግሞ ni bareeda. Kansis yaa. Maaliif garuu daabboon Oromoo kun akkana gurraachofti Oromooti akkanuma naa himaami. Daabboon Itoophiyaa kan Oromoo qofa miti. Daabboon Itoophiyaa kun immoo gurraachofti. Anuu gad jedheetiin ilaalee barkiyya kan si ilaalee dhugaan siniin jedhaan an takkaa takkaa dhaladhee gad jedhee sirriitti ilaalee hin beeku daabboo kiyya. Garuu gad jedhee ilaale erga guyyaa isiiti. Maa daabboon akkana yaani kireema minaan dibadhame. Siniin jechuun kun ani raasee gombasa biyya isaa gurraacha. Kan hiriittii kiyyaas gizeen argu gurraacha na agarsiise jedhee. Kan nama hundaatu gurraacha. Kan nutti bahaa oolis gurraacha. Maa nu fokkisiistan isin? እንደዚህማ አይደለም። Kireemii Suudaanii wayii jira isa dibadhaa wayii Sumaalee kireemii Sumaaleeti bar. Maal akka ta'e beektu kun kan irraa dhufu yoo namni isin gorse safuu jettan mal paantii guyyaa guutuu ittiin ooltanii bultantu akkana godha. ፓንቲidha. ፓንቲ guyyaatti ቢያንስ ሶስቴ አራቴ መቀየር አለብሽ። በአንድ ወላሂ dhugaa isiniin jedhaan yoo isin gurraacha'u እንዴ ፓንtii tokko guyyaa guutuu ittiin ooltee ani ይቅርታ አድርጉልኝ። Ani mana keessa ጊዜን taa'u duraanuu uffadhu ጊዜን rafu qullaan rafa ጊዜን alaba'u qofan uffadha laal. Ani ችግር አለብኝ wallahi yaani hin jaalladhu raahaa gochuudhaaf si garee ammas immoo paantiin yaani ni uffattanii daabbootti ጊዜ uffattan daabboon xabaqqa goree qabaa achiin asiin asiin gurraacha daabboon keessan sini garee achitti ምንድነው ሙቀት በተለይ ሙቀት sa'aatii muqatii daabboo keessan sirreessuu qabdu yaani paantii keewwata jijjiiruu qabdu በቀን አምስቴ ስድስቴ መቀየር አለባችሁ። ምክንያቱም sababa paantii takkas ta'a jedheeti yaadaan mucattiin arrabsina safuudhan jedhina meeqaaf meeqa baara jaallatteetii miti miira keessa galteeti እኔም ብሆን አደርገዋለሁ ወላሂ ወቢል ከሪም ወላሂ ወላሂ miira keessa gallan naman akkam jaalladhu bani yoo naan jedhe akkana godhi naan jedhe nin godha maaliif nin goone miiraa bar ee miiraa no safuudhan jedhina bakka safuudhan jedhina miiradha miira keessa gallan waan feetee balleessita. Asinitti immoo waan kaleessa ta'e TikTokii kiyya kanaan dura namaan naa jijjiire passwordii isaa nama naa jijjiire sana wajjin wallalan qaba. Sini galee deebi'aan jiru jedhee bilbila lamarra jira si xiqqoorra jira akkamitti haa deebi'u kanaan ana liveii seenuu barbaadeen jira. Miira keessa galee bilbila kiyya gidaaraan tumeen oole. Laala miira kana. Si galee achiin amma naa qajeeleennaan siraataan dhufee gale. Walla abbicha passwordii naa bilbiletti illee bilbilee ani takkicha wanti bilbile mal deebisee illee ittiin bilbile alhamdulillahi barataa takka beekaa kiyya takka argeet naa sirreesse. Miira jechuun badaadha baalagee qoshashaadha miira. Miira jechuun baalagee bakka miira keessa galtee daabboo si agarsiiste. Dammoo leenca sadiin agarsiisu si nama aarsa malee hanga baga agarsiiste. Baga agarsiiste. ሰውዬ ደግሞ እንዴት እንደሚያምር ዲያስፖራን በር diyaaspooraan dhokattu kun girmaa mogasii qabdi bar viidiyoon isaan bahumi girmaa mogasii qaba. Isaan wallahi dheerinni isaanii እንደዚህ ረጅም ወንዲ natti tola dhiira ረጅም ደረtiin isaa akkana ሰፊ natti tolaan በቃ ከዚህ ጋር የሆነ ትንሽ ጺም አለው። Awwaa wal bira jiran se'ee bara sanuu achi garagaltee siin ከዛ maal godhuuf deemaniin jedheen hiriyyaa.